Tajaajilli bakka tokkoo Addis Masoob eega hojii jalqabee lammiilee 100,000 oliif tajaajila saffisaa fi si'ataa maamiltootaaf kennuun danda'amuu Daayirektarii Itti Aanaa Addis Masoob Obbo Teewodiroos Maasrashaa himan. 100,000 ተገልጋዮችን ወይም ደግሞ 100,000 የመዲናችን ነዋሪዎችን Tajaajila bakka tokko Addis Masoobitti tajaajilamtoota 100,000 keessummeessuu keenya sababeeffachuun sagantaa kana qopheessine. Tajaajilamtoota 100,000 kanneen ammoo tajaajila si'ataa fi saffisaa fi haala teekinooloojii addunyaan irra geessen keessummeessuu dandeenyeerra. Lammiileen tajaajila si'ataa fi saffisaa akka argataniif bulchiinsi magaalichaa xiyyeeffannoo hojjetaa jiraachuu kan hima Obbo Teewodiroos, tajaajilli bakka tokkoo socho'an karaa konkolaataatiin bakkaa bakka socho'uun kennamuu dhiyootti hojii jalqabaa jedhan. የተንቀሳቃሽ መሶብ አገልግሎት ወይም ደግሞ በባስ ውስጥ የሚሰጥ Tajaajila Addis Masoob socho'aa kan karaa konkolaataatiin bakkaa bakkatti socho'uun jiraattotaaf kennamu yeroo dhiyootti ni eegalla. Kun ammoo jiraattota magaalaa Finfinnee hundaaf baay'ee mijataadha. Sababni isaas bakkaa bakkatti socho'uun laatama. Jiraattonni tajaajila barbaadan karaa salphaan argachuu danda'u. Lakkoofsi dhaabbilee tajaajila Addis Masoobitti kennanii 13 qofa turee gara 20tti ol guddatuun tajaajiloota 140 ol kennamaa jiraachuu kan Daayirektarii Itti Aanaan tajaajila bakka tokko Addis Masoob Obbo Teewodiroos Masarashaa, hagammaatti tajaajilamtoota 100,000 tajaajilaman keessaa dhibbantaan 98 tajaajila argatanitti gammaduu qorannoo geggeeffameen mirkanaaweera jedhan. እስካሁን ያገለገልናቸውን 100,000 የሚሆኑ ተገልጋዮችን ዳሰሳ ሰርተናል። Tajaajilamtoota hanga ammaatti Addis Masoobitti tajaajilaman 100,000 ta'an kanneen tajaajila argatanitti duub deebinuu barreessaniin 98% ol tajaajila argatanitti gammachuu qabaachuudha himan. Tajaajilamtoonni tajaajila bakka tokko Addis Masoobitti MN Plus dhaggee dubbisee tajaajila argataa jiran saffisaa fi si'ataa ta'uu dubbatan. መጀመሪያ ስገባ ከነበሩት ከሪሰፕሽን ጀምሮ Kutaa jalqabaarraa eegalee akkaataan itti na keessummeessan baay'ee gaariidha. Tajaajilli kennanis saffisaa fi si'ataadha. ከበፊትም የምንፈልገው ነገር ነው መሆኑ በጣም ደስ ይላል። Kana dura osoo tajaajila saffisaa fi si'ataa arganne jennee hawwaa turre. Akkuma hawwine tajaajila saffisaa arganne. Bakki hojii baay'ee mijataadha. Addatti tajaajilli kennamaa jiru baay'ee gaariidha. ዲጂታል ስለመደረጉ ሰምቼ ነው የመጣሁት። Tajaajilli Addis Masoobitti kennamu dijitaala jechuu dhaga'een yeroodhaan naa xumuru jedheen gara kana dhufe. Akkuma sana yeroodhaan xumuradhee gara hojii kootti deebi'an jira.